maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaayinaalii gola faarfannaa ijoolleen taawahidoo hundumti keessan bakkaaf lafa jirtanitti nageenyiif jaalalli waaqayyoo siniifaa baay'eetu akkam jirtu akkamii yeroo kana geessanii nagaa kiyya galanni waaqayyoof haa ta'u. Guyyaa har'aa kana oduu gammachiisaa tokko qabadhee isinii dhiyaadhee hin jira. Innis maa inni yoo jettan akkuma beekamu yeroo dheeraadhaaf kadhannaa gama yuutuubii irratti isinii dhiyeessaan ture bifa viidiyoodhaan. Ammammoo egaa gaafii isin gaafattan kadhannaawwan kana eessaa arganna? Akkamitti nu bira ga'uu danda'a? Biyya keessa yoo jiraates bitachuu dandeenya? Akkamitti nu bira ga'uu danda'a jettanii gaafii kaasaa turtan jechuudha. Gaafii keessaniif jechuudha. Warreen biyya keessa jirtan kitaabicha barbaadanii bitachuu dandeessu. Warreen immoo ala jirtanis akkasuma immoo keessa jiraattanis bilbila keessan irratti fayyadamuu warri dandeessan barbaaddan yeroo dheeraadhaaf jechuudha. Bifa adda ta'eetiin isin hojjadheen jira jechuudha. Onlaayiniidhaan akkamitti akka argachuu dandeessan jechuudha. Kanaaf kadhannaa sammuu kan jedhu kutaa 1ffaasaa qabadhee isin dhiyaadheen jira. Guyyaa har'aa kadhannaawwan biroos jiru. Yeroo itti aanutti immoo isaan isiniif kan hin qindeessuta jechuudha. Keessumattuu kadhannaawwan kun kadhannaa sammuu, kadhannaa jaallatamaa, kadhannaa 99 gurmuu ergamootaa, seefa sillaasee kan jedhanii fi kan kana fakkaatan hedduutu jiru jechuudha. Kadhannaawwan kana onlaayiniidhaan akkamittiin akka argachuu dandeessan kan isiniif hojjadhu waan ta'eef jechuudha. Gaafii keessan deebilaachuudhaaf hojjechaa jira. Isinis egaa obsaan akka hin eeggattan isiniin jecha kadhannaawwan hedduu fuula 84 ol kan qabu kutaa 1ffaasaa kadhannaa sammuu kan jedhu isinii hojjadheen jira. Isammoo akkamitti argachuu akka dandeessan amma egaa isinitti hima waan ta'eef hanga xumuraatti na hordofaayi. Tole, kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo jalqaba irratti jechuudha. Wanti isin qabaachuu qabdan tokko hin jira. Appilikeeshiniin bilbila keessa irratti fe'achuu qabdan kadhannaa kana argachuudhaaf jechuudha. Play Store keessa seentanii PDF kan jedhu buusuu qabdu jechuudha. Iddoo kanatti dhuftaniitu jechuudha. PDF jettanii barreessitu, PDF reader jettanii yoo barreessitan ni argattu jechuudha. Kanaaf kan barbaadan as keessaatii hedduutu jira waan ta'eef kan barbaadan ni buufattu jechuudha. Kan barbaadan inistaal godhattanii bilbila keessan irratti fe'achuu danda'u isin irra jiraata. Isaan booddee gama telegiraamitti deemtu jechuudha. Warreen telegiraamii hin qabne maal goona kan jedhu dhuma irratti isinittan hima. Ammaaf warri telegiraamii fayyadamtan fayyadamtoonni telegiraamii telegiraam irra deemtu jechuudha. Telegiraam erga seentaniin booddee bakka diimaadhaan itti maramee jiru kana ishii kana ni tuqxu jechuudha. Yeroo tokkicha kilii gootu. Isaan booddee dhangaa lubbuu jettanii barreessitu jechuudha. Telegiraamii keessan irratti dhangaa lubbuu jettanii yoo barreessitan siniif fida jechuudha. Akkuma argitan jalqaba irratti siniif fidee jira dhangaa lubbuu jedhee. Dhangaa lubbuu isa jedhu isa namaan diimaadhaan itti mare kana banuu qabdu. Dhangaa lubbuu kan jedhu gara gadii jira. Kan kiyya mitiin jechuudha. Namoonni kan kiyya fakkeessanii banan jiru. Kanaafiyyuu isa jalqabarra jiru kanadha jechuudha kan isin banuu qabdanii. Erga isa bantaniitiin booddee dhuftanii keessa yeroo seentan kitaaba kadhannaa kan jedhu kana ni argattu jechuudha. Kitaaba kadhannaa sammuu kutaa 1ffaasaatii fuula 84 qaba. Isa bantu jechuudha jalqabarratti jechuudha. Isa kanadha jechuudha kan isin banuu qabdanii. Gaafa seentan maal isiniin jedha? Telegiraamii kanatti gaafa seentan join godhi isiniin jedha. Join gootanii seentanii isa kanammoo daawunlood godhadhu isiniin jedha jechuudha. Isa kana daawunlood erga gootaniin booddeedha kan isinii banamu. Osoo daawunlood hin godhin isiniif hin banamu. Kanaan booddee PDF keessan bilbila keessan irratti fitaniitu waan ta'eef jesti jettaniitu bantu jechuudha. Akka bantaniin kanaan booddee bilbila keessan irratti maal ta'eera? Fe'amee waan jiruuf PDF-ichi isinii bana jechuudha. Akkuma argitan kadhannaa obboruu kan isin barsiisaa ture chaanaalii dhangaa lubbuu irratti kadhannaan ganamaa, kadhannaan galgalaa jira. Kadhannaawwan hedduu jira. Fuula 84dha. Kutaa 2ffaasaa immoo kan isin dhiyeessuta jechuudha. Kadhannaan galgalaa jira hedduudha jechuudha. Kanaaf hunda isaa isinitti agarsiisuudhaaf sa'aatii keessantu isin jalaa deema waan ta'eef kanaaf iyyuu hundi keessa seentanii ilaaluu danda'u isin irra jiraata. Kanaan booddee isa kana
daawunloodii erga godhattanii seentanii yeroo hundaa yeroo kadhannaa keessanitti kadhannaa godhachuun dandeessu asirraatii jechuudha. Kanaan booddee ilaaltanii hiriyoota keessaniifis ergootanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kadhannaa gara giiftii keenya qulqulleetti durboo maarame tartiibaan isinii kaawwamee jiru hundisaa jechuudha. Kadhannaan barbaadan hundisaa jechuudha. Kanaafuu seentanii ilaaluudhiin dandeessu jechuudha. Tariitii bilbila keessan irratti karaa pilee istooriidhaan seentanii ilaallachuu yoo barbaaddan immoo karaa pilee istooriidhaan seentanii ilaallachuu yoo barbaaddan daawunlood akkamittiin godhachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Daawunlood godhachuudhaaf jechuudha bilbila keessan irratti yoo barbaaddan xuqaa sadan kana jechuudha kunoo iddoo kanatti. Ishiin amma qayyidhaan xuqa kanas seentanii seef tu daawunloods kan jedhu kana seef gootu jechuudha. Kanaan booddee seef sinii taasisa jechuudha bifa kanaatiin. Inni biraan immoo warreen telegiraamii hin fayyadamne waasaappii fayyadamnoo maal goona jechuu dandeessu. Warreen waasaappii fayyadamtan karaa waasaappiidhaan akkamittiin akka argachuu dandeessan isa isinii qopheessan jira jechuudha. Leenkii isaa kan asitti isinii kaa'ee kanaan jira. Waasaappii keessan erga seentaniitiin booddee dhangaa lubbuu jettanii barreessitu kunoo jechuudha. Waasaappii erga dhuftanii jechuudha asumaatiin as keessa seentanii telegiraamii. Kanaan booddee isii kana linkii kana erga tuttaniin booddee kallattiidhumaan gara waasaappiitti isin fudhata jechuudha. Linkii kana tuttanii kallattiidhumaan gara waasaappiitti isin fudhata. Waasaappii keessan erga seentanii achi keessaatii argachuu dandeessu. Ammaaf jechuudha namoonni baay'een seenaa jiru. Otoon isaaniif sheeriin godhin jechuudha. Namoonni baay'een sarchi godhanii seenaa jiru ammayyuu jechuudha. Viidiyoo kana hojjadheetuun hin xumurin jechuudha. Daggaa muraasa fuuldura waan inni dheef jechuudha. Kanaafuu as jalatti jechuudha namoonni hundumti keessan erga dhuftanii as jala seentaniin booddee amma yoon kan isinii ergu ta'e jechuudha. Kadhannaan kun warreen duraas keessa jiraniin malee qaqqabu hunda keessan qaqqabu akka danda'uuf immoo erga isin joyin gootanii seentaniin booddee isiniif kan inni ergu ta'a kan isin qaqqabsiisu ta'a waan ta'eef iyyuu asiin fayyadamuu dandeessu. Yommuu tariitii fayyadamuudhaaf isinitti cima ta'e jechuudha. Fayyadamuudhaaf isinitti kan cimu ta'e kana argachuudhaafis kan isinitti cimu yoo ta'e lakkoofsa bilbilaa isiniif hanka. Lakkoofsa bilbilaa fayyadamtanii argachuu dandeessu jechuudha. Kadhannaa kana lakkoofsa bilbilaa isiniif hanka'a xumura irratti 0917786851 argachuu dandeessu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii waan waaqayyo asumaatiin ergaan isinii dabarsu tokko jalanne sumaanni yoo jettan tajaajila afaan oromiffaa bal'achuu akka danda'uu fi bal'achuu akka qabu hundumti keessan amantanii jechuudha. Tajaajila kana duukaa kan bu'aa jirtanii lammaffaa immoo gaafichiin gaafadhee ture kanaan dura gaafichi sumaanni yoo jettan. Tajaajilli isin ilaattamaa jiru akkami jennaan baay'ee nutti toleera jaallanneera haaluma kanaan itti nuufuu fi kan jettan jirtu hundi keessaniyyuu baay'ee akka itti gammaddanii fi akka jaallattan isinirraa dhagahee hin jira jechuudha. Egaatii baay'ee isin galateeffadha. Guddaa galatoomaa waaqayyo sagalee jireenyaa sanaa dhageessisu guddaa isin jaalladha obbolo tokko afuura. Dabalataan egaa har'a waan isin gaafadhu yoo jiraate ergaa oduu gammachiisaa kanaan wal qabate kitaabolee hedduu hojjadhee akka isin dhiyeessuu fi akkasumallee jajjabina na barbaachisa ani sadaataa fayyadamuudhaan jechuudha. Tajaajila kana kan isin ilaachaa jiru dabalatammoo manneen amantaa baadiyyaa keessatti kufanii jiran jajjabeessuu abboolii keenya gara tajaajilaatti finnee tajaajila guddaa kana caalu argachuu akka dandeessaniif egaa maala barbaachisaa kaameraa na barbaachisaa. Kaameraan kun immoo duraan naannoo qarshii 1,150 jechuudha 5D Mark 4 amma garuu dabaleera waan hunduu dabaluu danda'a waan ta'eef egaa kaameraa kana bitachuu barbaadeen jira. Sababiin isaa maayini tajaajila afaan oromiffaa kana bal'isuuf malee dhuunfaa kee wanta addaa miti jechuudha. Kanaaf isinis dhuguma tajaajila kana jaallattanii tajaajilli kun akka itti fufuu yoo barbaaddan egaa akkana deeggartan obboleessa keessan afuuraan barbaada jechuudha. Kaameraa kana akkan bitadhuuf ispoonsara akkanaa taata waan qabdan irraa. Kanaafuu warreen ispoonsara taatanii na deeggaruu barbaadan kunoo akkaawuntiisitti isinii kaayyatanan jira jechuudha. Baankii Daldala Itoophiyaa lakkoofsi bilbila kiyyaa moosa kanadha jechuudha. Fayyadamtanii yeroo gabaabaa keessatti ammarraatii jalqabdanii waan qabdan irraa na deeggartanii qarshii kana walitti fudhee kaameraa kana bitadhee tajaajila kana gara baadiyyaattis gabbuunee saba keenyaa barachuu dhabuudhaan barnoota dhabuudhaan badaa jiru gara tajaajilaatti fiduu akka dandeenyuun gaafii isin gaafachuu barbaada. Isinis immoo akka nan qaanee isinii abdii guddaan qaba. Kanaafuu jirbiin walqabattee arbaayitii mixii walqabattee laga ceetii akkuma jedhan egaa walqabannee tajaajila kana bal'isuu qabna. Uummata keenya dukkana keessaa gara ifaatti fiduu qabna yaada jedhu qabadheetinan jechuudha. Guyyaa irraa kana kan hin dhufe isinis immoo akka nan qaanee isinii abdiin qaba. Kanaafiyyuu isinis yaada isinii kaasee fi gaafii isin gaafadhee kana hojiitti hiiktanii akkana deeggartanii tajaajilli kun bal'atee orma bira ga'u akka taasistan jechuudha. Sa'a abbaan gaafa cabsu yoo immoo jabaleessa akkuma jedhamu egaatii nuti yoo tajaajila kanan guddisne namni biraa dhufee nuuf guddisuu hin jiru waan ta'eef kanaafuu egaa saba keenya dukkana keessa jiru karaa adda addaatiin kufee jiru kana gara tajaajilaatti fiduu akka dandeenyuuf egaa hojii kana nafaana taatanii akka hojjettan maqaa waaqayyoo isin gaafachaa
iddoo itti aanu keessatti immoo qophii biraa qopheessee hanga nuti arginutti nagaadhaan tura. Waaqayyoon isin faana haa ta'u, waaqayyoon isin haa eegu. Subhaatul Kitaabeera.